akkam jirtu nagaa keessanii jallattootaaf hordoftoota miidiyaa dirree barnootaa nagaa qabaadhaa yeroo hundumaa akka nagaa naaf taatan nana manaa kun tuutoriyaalii moral and citizenship education koorsii jedhamu irratti afaan oromootiin isiniif laattamudha. Namoonni baay'een koorsii kanarratti tuutoriyaalii akkan isiniif hojjedhuuf nagaafachaa turtanii yaada koomentiin alaachaa turtanii ulfaadhaa isiniin jedha. Kuno barafadhus deebi'ee dhufeera xiqqoo adda fagaannee turree dhiifama sin gaafadheera. Egaa koorsiin kun moral and citizenship education jedhamuudhaan akka freshman koorsiitti yookaan akka common koorsiitti barattoota waggaa jalqabaa yuunivarsiitii join godhaniif kan laattamudha jechuudha. Koorsiin kun akka civikii miti jechuunis akka civikii high schoolitti baratanirraa xiqqoo addadha. Filoosofii baay'ata saayinsii falaasama makata jechuudha. Gadi fageenyaan kan wajjin laallu PPT kana yookaan PowerPoint kana fayyadamnee jechuudha. Malumaatti nafaana tura. San dura garuu miidiyaa dirraa barnootaatiif haaraa warri taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Maatii keenya ta'a nu hordofaa isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo like gochuudhaan jalqabaa. Yaada yoo qabaattan koomentii jalatti nuuf kaa'uu hin dandeessu isiniin jedha. Tuutoriyaalii wajjin ani Oliyaad Baratichadha. Yuunivarsiitii Finfinnee School of Law irraa kolleejjii seeraa irraa jechuudha. Nafaana ta'a. Baay'ee gaarii. Chapter 1 eegalla. Chapter 1 understanding civics and ethics. Definition isaa laalla jechuudha. Ethics fi civicii. Civicii fi ethics maal akka ta'e as jalatti definition isaa laalla jechuudha. Hin hubannaa, hin barannaa jechuudha. Achumaan morality maal akka ta'e laalla. Ethics fi law wal bira qabnee compare and contrast goone laalla jechuudha. Ammas nafaana ta'a isiniin jedha. Louis Gottschalk maal jedha? A seed will only become flower if it gets sun and water. Jechuun sanyiin kan isheen daraaraa ta'uu dandeessu yoo aduuf bishaan argatteedha jedha. Maal jechuu barbaadeeti? Barbaachisummaa civicsii fi ethicsii haasa'uu barbaadeeti namichi kuni. Waan biraa haasa'uu miti jechuudha. Hammam akka citizenii tokko lammii biyya tokko hammam akka qaroomam akka guddisu hammam akka sheppi godhu civicsii fi ethicsii jechuudha dubbachuu barbaadeeti. Aristotle maal jedha? Human beings social animal jedha Aristotle. Human beings man is social animal jedha Aristotle. Since human being is a social animal and couldn't live alone, dhalli namaa social animal waan ta'eef kophaa isaa jiraachuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. He or she has to respect certain fundamental principles and values to live together with his or her fellow beings and consequently build peaceful society and lead prosperous life. Dhalli namaa social animal waan ta'eef kophaa isaa ofii jiraachuu waan hin dandeenyeef fundamental principle fi value duudhaawwan bu'uuraa ta'an kan eeguu qabutu jira jechuudha. Maal akka ta'uuf uumama biraa wajjin nagaatti jiraachuuf yookaan namoota biraa wajjin hawaasa wajjin nagaatti jiraachuuf to build peaceful society hawaasa naga qabeessa ta'e uumuuf and to lead prosperous life jireenya badhaadhuu taate gaggeessuuf yookaan jiraachuuf dhalli namaa duudhaalee bu'uuraa ta'an fundamental principles and values kan ta'an eeguu qabaata jechuudha. Civikiidha kaa waa'ee kanaa kan nutti ethicsdha moralityidha jechuudha. Well John Stuart Mill maal jedha? John Stuart Mill gama isaatiin maal jedha? Civicsii fi ethicsii gaafa ibsu it is a progressive and a peaceful setting subsists in a given society as far as that society develops the qualities of its members and generates good citizens jedha. Kana jechuun civicsii fi ethicsii maalidha jedha John Stuart Mill?
settingidha. Peaceful settingidha. Setting akkamii subsist in a given society. Society tokko keessatti subsist jechuun existed jechuudha. Subsist jechuun society tokko keessatti setting argamu ta'e citizenii society sana keessatti argaman quality isaanii maal kan godhu kan guddisu. Akkasuma to generate good citizens. Lammiilee gaarii maal gochuuf oomishuudhaaf kan gargaarudha. Peaceful setting akkasiiti. Civics ethics'n jedha John Stuart Mill jechuudha. Aristotle akkuma isiniin jedhe dhalli namaa kophaa jiraachuu hin danda'u. Social animal waan itti dabalees citizens of a state should always be educated to suit the constitution of a state. Lammiin biyya tokko heera biyyattii itti ta'uudhaaf itti ta'uu beektuun to suit itti ta'u to suit the constitution. Kana jechuun itti fakkeenyaaf kopheen keessan sinitti ta'u uffanni sinitti ta'u itti ta'u dhalli namaa heera biyyattii itti ta'uu qabaata akka Aristootelitti. Citizeniin biyya sanaa yookaan lammiin biyya sanaa heera biyyattii itti ta'uu qaba jechuun heera biyyattii faana deemuu qabaataadha jechuudha mallisa. Karaa biraatiin ciiviciin sheeppii nama godha jechuu barbaadeeti jechuudha. Barnoonni kun sheeppii nama godha. Sababni isaas Aristootil akkuma beeknu egaa Aristootil socialismiitti kan inni amanu good citizens are made not born jedha. Jechuun lammii gaariin ni oomishama malee hin dhalatu jechuunis lammii gaariin amala gaarii kanan horatu baratee experience keessa nurtureedhaan jechuudha. Hawaasa keessa yemmuu jira hawaasa keessa jiraatu sanaan maalta sheeppita amalli namaa malee amala tokko amala wayii fudhatee hin dhalatu dhalli namaa jedhee amana Aristootil jechuudha. Kanaaf citizenii yookaan lammiin biyya tokko heera biyyattii itti ta'uudhaaf yookaan amalli isaanii heera biyyattii faana akka deemu yoo barbaadame barumsi kun amma shoora akkamii kan qabudha jechuudha dubbachuu kan barbaades keessatti. Creating a good citizen has been the period concern of many states, by the way. Biyyoota baay'eedhaaf period concern isaanii yookaan dhimmi jalqaba dhimmi dursa kennamuuf including Itoophiyaa dabalatee jechuudha. Lammii gaarii uumuudha. Creating a good citizen. Lammii gaarii uumuudha jechuudha. Hojiin jalqabaa biyya tokko. Baay'ee gaarii. The most cited definition of civic education is an education that is studied about the rights and the responsibilities of citizens. Ta'us hiikni baay'een isaanii kan cite godhan yookaan kan isaan caqasanii civic educationiin barnoota akkamii akka ta'edha. Barnoota waa'ee mirgaa fi waa'ee dirqama responsibility itti gaafatamummaa. Waa'ee mirgaa fi itti gaafatamummaa lammiilee barnoota qo'atuudha. Barnoota akkasii ta'uusaa cite godhu jechuudha. Definitioniin namoonni baay'een civic educationiidhaaf kennan ta'us namoonni baay'een akka adda addaatti hiiku. Perspektiivii adda addaa yaada adda addaa burqisiisaniitu hiiku jechuudha. Agreementiin hin jiru. Hiikni tokkichi sentensii tokkoon yookaan jecha tokkoon ibsuun hin danda'amu jechuudha. Baay'ee gaarii. Patrick akkamitti ibsa defines civic education akkamitti ibsa civic education Patrick mataa isaatii gama isaatiin the knowledge of the constitutions, the principles, values, history and application to contemporary life jedhee ibsa. Kana jechuun beekumsa knowledgeedha. Beekumsa maali? Beekumsa heera baruu heera beeku jechuudha. Heera biyya tokko beeku. Principilii biyya tokko beeku. Values, history, duudhaalee akkasumas seenaa
beekuu qofa miti immoo apply gochuu contemporary life jireenya amma jiraachaa jiraniif immoo apply gochuudha jechuudha. Beekuu isa beekan immoo apply gochuu hojiitti geddaru jedha jechuudha. Patrick gama isaatiin akkasitti ibsa. Citizenship education can be understood as the knowledge, means, and activities designed to encourage students to participate actively in democratic life. Citizenship education in jechuudha. Beekumsadha. Beekumsa akkamii? Beekumsadha, karaadha, akkasumas gochootadha, activityidha jechuudha. Barattoota maaliif kan jajjabeessu? To encourage students to participate actively in democratic life. Jireenya dimokiraatawaa keessatti yookaan hawaasa dimokiraatawaa ta'e keessatti jireenya isaanii actively akka isaan hirmaatan. Dammaqinaan akka isaan hirmaatan barattoota encourage kan godhudha. Yookaan kan jajjabeessuudha jechuudha. Citizenship education. Well, United Nations Development Programme ammoo akkamitti ibsa? Civic education akkamitti ibsa yoo jettan? A way of learning for effective participation in a democratic and a development process. Kana jechuun adeemsa dimokiraasii fi guddinaa keessatti processii akkasii keessatti effective participation. A way of learning for effective participation. Hirmaannaa effectivii ta'e akka gaggeessan jechuudha lammiileen biyya sana. Adeemsa maalii keessatti? Dimokiraasii fi guddinaa keessatti. Still, the subject matter can be also defined as the process of helping young people acquire and learn to use skills. Ammas jechuudha akkamitti ibsuu dandeenya? Processiidha. Civic educationin processii akkamiiti? Young people jechuunis dhaloota haaraa yookaan immoo dargaggoota acquiring and learn to use the skills, dandeettii isaan qaban akka argatan, acquire qofa gochuu yookaan argachuu qofa osoo hin taane akka itti fayyadaman dandeettii isaaniitti, dandeettii akka argatanii fi dandeettii isaaniitti akka fayyadaman, akkasuma beekumsa isaaniitti akka fayyadaman, attitude ilaalcha isaaniitti akka fayyadaman. Kun immoo maaliif isaan qopheessa? Prepare them to be competent and responsible citizens throughout their lives. Gitanii guutuu jireenya isaanii keessatti, guutummaa bara jireenya isaanii keessatti, through their lives, guutummaa bara jireenya isaanii keessatti competent akka ta'an, lammii dorgoma akka ta'an, and responsible akka ta'an, lammii itti gaafatamummaan itti dhaga'amu akka ta'an kan isaan gargaarudha jedhee ibsachuudha dabalee. Well, let's proceed to the definition of ethics, and we will see the definition of morality. Well, ethics irreegala. Ethics mali. The definition and nature of ethics and the morality. What ethics is? Ethics is a branch of philosophy that attempts to understand people's moral beliefs and actions. By the way, ethics in damee saayinsii falaasamaati. It is a branch of philosophy. Yemmuu barnoota loojikii barannu laallee turreessa kanama. Saayinsii falaasamaa akka ta'e, damee saayinsii falaasamaa ta'e waa'ee maalii kan qo'achuudhaaf nama yookaan attempt godhuudha. To understand people's moral beliefs and actions. People's moral beliefs. Ilaalcha nama. Waa'ee safuurratti ilaalcha isaan qaban. Gochoota nama kan qorachuudhaaf, hubachuudhaaf yaaluudha yookaan attempt godhuudha. Maaltu ethics jechuudha? Hubadhaa. Ethicsiin philosophical study. Moral philosophy. Morality gaaf jennu wal qabata baay'ee. Ethics morality wal qabata. Ethics ni philosophy dha yookaan study about morality dha jechuudha ethics. Morality namoo what is wrong, what is right. Salphumatti jechuudha.
Well, ethics describe the process of thinking about people's morality. Morality safuu jennee akka afaan Oromootti akkasitti hubadha. Safuu haasa tokko keessa jiru. Hawaasni kamuu safuu qabaa miniire. Well, ethicsiin gaa maal describe godha? The process of thinking about people's morality. Morality nama qorachuudha jechuudha. Waa'ee morality qorachuutu ethics jedhama. Ethics or moral philosophy considers theories about theory waa'ee maaliiti kan inni kaasu jechuudha. Ethicsiin yookaan maqaa biraatiin moral philosophy jechuudha. Theory akkamii kaasa? What human beings are capable of doing. Dhalli namaa maal gochuu danda'a? Alongside accounts of what they ought to do if they are to live an ethically good life. Ethically good life yookaan jireenya gaarii jiraachuu utuu barbaade jechuudha. Dhalli namaa kun maal gochuu qaba? What they ought to do. What they should do. Maal gochuu qaba? Value judgment makaata jechuudha. What they ought to do gaaf jedhu evaluation jechuudha. Gamaggamuudha. Value judgment. Ethics also explores the meaning and the ranking of different ethical values. Ethical values duudhaalee ethicsii warra jedhamantu jira. Isaan kanaaf meaning isaan hiika isaanii explore godha yookaan hiika isaanii argata. Akkuma kana rank godha, sadarkaa qabsiisa, inteechisa jechuudha. Ordinary qabsiisa. Fakkeenyaaf duudhaalee etiksii honestiin duudhaa etiksii keessa isa tokkodha. Ethical value keessa jechuudha. Amanamummaan. Amanamummaan maaliin? Equality maaliin? Walqixxummaan. Autonomy ofiin of bulchuudha. Autonomy maaliin? And justice. Haqummaan maali? Kan jedhu meaning isaanii explore godha jechuudha. Yookaan meaning isaanii sinii laata etiksiin. And it considers ethical quandaries. Nice. Ethics may share common ground with ethicsiin maal wajjin hidhata qaba yookaan common ground yookaan walitti hidhaminsa jechuudha. Seeraa wajjin. Ethics may share common ground with the law, with religious belief. Ilaalcha amantaa jechuudha. Ilaalcha amantaa wajjin common ground qaba. With popular opinion injiraamin ilaalcha beekamaa ta'e tokko. Ilaalcha namni baay'een hordofu wayi jechuudha. Popular opinion yaada namni baay'een hordofu. Opinion yaada inni belief gaaf jenna moo ilaalcha. Tokkumadha digirii isaaniitti adda addadha. Ingiliffa wardi waa'ee wardi isinii kun hin barbaachisu irratti isin barattoota yuunivarsiitii. Professional course. Koodiiwwan professionii tokkoon baay'ee fakkeenyaaf teaching koodii hin jira. Fayyaadhaaf illee warra hojjetu lawyersiidhaaf illee adda addatti hin jiraamini professional koodii jechuudha. Hunduu dambii ittiin bulmaataa mataa isaa qaba jechuudha. Isaan wajjin egaa maal qaba jechuudha. Etiksiin common ground qaba, walitti hidhamiinsa qaba. And the dictates of authority figures. Nice. Invariably, all ethical questions involve a decision about what one should do in a specific instance. Wadda ethical question gaaffii ethicsii kan ta'e hundinuu maal involve godha yookaan maal of keessatti hammata yommuu jettan what one should do in a specific instance. Instance yookaan gocha wayii keessatti fakkeenya wayii keessatti namni tokko maal gochuu akka qabu. What one should do or what one ought to do. Kana jechuun akkuma sila isiniin jedhe value judgmentidha jechuudha. Malee what one would do miti ethics. Gaaffileen ethical question kan ta'an hundi isaanii what one ought to do yookaan what one should do dha. Malee kan isaan hammatan involve godhanii what one would do miti.
Waatu waan wudidu yoo ta'e dirqama isinirra kaa'a. Gaafa sana psychological concernidha. Seera fa'aadha jechuudha malee itiksiin ta'u jechuudha gaafiin akkasii. Itiksiin ethical questioning yeroo hundumaa kan isaan involve godhan value judgmentidha jechuudha. Evaluationidha. Evaluationiin ammoo gaaffilee akkasii kaasa jechuudha. What one ought to do or what one should do. Baay'ee gaarii. Judgment is about such decisions are generally expressed with words like right and wrong. Judgmentii waan akkasii immoo yeroo hundumaa kan isaan ittiin ibsaman right sirriidha, wrong yookaan immoo sirrii miti, should and ought or obligation and the duty. Jechoota akkasiitti wardiiwwan akkasiitiin ibsamu jechuudha judgmentii waan kun. Occasionally the term ethics is used interchangeably with morals. Salphumatti yeroo tokko tokko akkuma isiniin jedhe moraalii wajjin ethicsii interchangeably itti gargaaramna. Akka waan hiika wal fakkaataa ta'an qabaniitti kan akka waan jechoonni kun lameen termii wal fakkaataa ta'aniitti itti gargaaramna wal jala geeddarre garuu miti termii adda addaati. Ethicsiin philosophical study isiniin jedheera. Moraaliin ammoo gochuma sana mataa isaati. Gocha wayi yookaan amala wayi action or isatu moraaliidha malee amala fakkeenyaaf namni tokko amala tokko maaltu immoral taasise jenne gaaf philosophically gaaf qo'annu ethics'itti dabarreerra. Ilaalla innatti asii gadi. Business or medical ethics, for example, is generally synonymous with morals. Yeroo baay'ee akkasii naqa. Business or medical ethics, professional codes. Isaan kun yeroo baay'ee synonymiidha yookaan wal fakkaataadha jennee yaadna moraalii wajjin. Garuu miti jechuudha. Precisely miti jechuudha. Miti. But although this is acceptable, fudhatamaa ta'us a precise usage would apply the terms moral and moral to the conduct itself. Argitanii amala mataa isaaniitti apply kan ta'u jechuudha moraaliin. Amaluma sana mataa isaa fakkeenyaaf hanna yoo ta'e safuu hanni immoraaliidha minire. Garuu gad fageessinee gaafa hatu maaltu immoral taasise. Waaqatu jajjamoo hawaasatu irratti walii galee moo sababii biraatu jira. What is the reason behind? Jennee gaaf qorannu philosophically jechuudha. Falassamne gaaf qorannu ethicsii ta'a. Conduct itselfiin garuu amalli sun mataan isaa jechuudha. Or action itselfiin hanni sun kan fakkeenya isinii fudhadhu keessatti moraalii yoo ta'u maaltu immoraalii godhe maaltu moraalii godhe gocha sana jennee immoo gaaf qorannu ethicsii ta'a jechuudha. While the term is ethics and ethical would refer to the study of moral conduct or to the code that one follows. Argitanii koodii sana jechuudha yookaan professional koodii ta'uu danda'a yookaan immoo conductii sana actionii sana gaafa qorannu jechuudha. Study of moral argitanii moraaliin moraalidha ethiksiin ammoo study of moralidha. Hubattanii itti minii garaagarummaa isaanii. Introduction to law irratti tutorialiin isiniif kenne irrattis namoonni hordoftan yoo jiraatan adda baafattu dhiyaata. Baay'ee gaarii. Thus, the specific act of telling the caller you were home could be described as moral or immoral. Specific actidha. Nama tokko manan jira gaafa ittiin jettan koolarii yookaan nama isiniif bilbilee tokko eessarta isiniin jennaan manan jira gaafa ittiin jettan specific actiin sun jechuudha. Itti himuun keessan sun yookaan moraalidha yookaan immoraalidha. Well, but what makes any act moral or immoral, right or wrong, fall within the province of ethics. Argitanii? Maaltu gocha tokko moral taasise? Waaqatu jedhe moo namatu irratti walii gale moo sababa biraatti duuba jira?
gocha tokko maaltu sirrii taasise maaltu rongii taasise gaaf jennee qorannu provinsii maalii keessatti kufa jechuudha itiksii keessatti yookaan itiksiidha jechuudha gochi sun akkuma isiniin jedhe fakkeenya kana keessatti nama tokko fakkeenyaaf isin nama isinii bilbile tokko gabaa keessatu jirtanii mana hin jira ittiin jettan dhuguma yoo ta'e jechuunis mana jirtu yoo ta'e gabaa keessartu gaamee fakkeenyaaf eegan jedhe gabaa keessartu garuu mana hin jira jettan sobdaniitu jechuudha. Amma immoraaliidha jechuudha bakka sobdaniitu immoraaliidha. Garuu itiks inni sun moraalitiidha laalaa gaama moraalitii provinsii moraalitii keessadha jechuudha. Itiksiin ammoo maaltu immoraal taasise jedhee qorata jechuudha. Sababni isaas jedha gabaa keessatti malee mana hin jirtu. Loojikii mataa isaa hordofee jechuudha. Itiksiin by the way non-normative and normative itiksiitti qoodama. Boqonnaa lama keessatti bal'inaan ilaalla. Keessumaa normative itiksii. Lamaan isaaniiyyuu ilaalla. Normative itiksiin ammoo bal'aadha. Filoozofii baay'ee bal'aadha. Boqonnaa lama keessatti gadi fakkeenyaan utubnee ilaalla jechuudha. Isaan kanneen normative itiksii fi non-normative itiksii jedhamuudhaan itiksiin bakka lamatti qoodama. Generally, itiksiin maalidha walumaa galatti the critical examination and the evaluation of what is good, evil, right and wrong in human conduct jedha jechuudha. Gaaf ibsu maal jedha itiksiidhaani critical examination and the evaluationidha jechuun qorannoo critical examination karaa maal ta'e critic karaa ta'e gadi fageenyaan jechuudha. Fi evaluation xiinxalli kamii what is good maaltu sirriidha what is evil maaltu hamaadha what is right maaltu sirriidha and what is wrong in human conduct amala namaa keessatti maaltu immoo sirrii miti critically jechuudha. Specific set of principles values and the guidelines for a particular group of organization jedhatti dabale. Well, ethics is the study of goodness. Qorannoodha still jechuudha. Etiksiin bazoo irra deddeebi'aara baay'ee gadi fageenyaan akkasiin hubattaniif. Ethics is the study of goodness. Qorannoo maalitti waa'ee gaarummaa right action gocha sirrii and the moral responsibility itti gaafatamummaa it asks what choice and in this we ought to pursue and what moral principles should govern our pursuit and choices jedha maadan gaafatu irra deddeebi'uun hin barbaachisu kallattumaan moraalitii qolallu well moraalitii qolalleetu gara etiksii fi law compare and contrast goone tutorialii keenya goolamna. Morality maalidha barattoota morality what is morality? Morality is a complex concept. Keessumaa Aristotle faanti moralitiin waan salphaa miti jedha. Waa'ee morality gaafa sun waan xiqqaa isaan jiru jedha Aristotle. Complex conceptidha morality. Concepti baay'ee wal xaxaadha. Waa'ee safuu gaafa jennu maalidha morality safuudhaan kan afaan Oromootti isin jedheera hin dogoggoruudha baay'ee. Morality complex concept. Though it is one of the most frequently used terms, it can mean different things to different people. Morality frequently used term yeroo baay'eetti gargaaramnudha. Garuu it can mean different things to different people. Namoota baay'eedhaaf hiika adda addaa kenna. Namoonni baay'een morality akka adda addaatti hiiku jechuudha. Morality is a commonly used word in most cultures. Aadaa baay'ee keessatti safuun maalidha baay'ee waan itti gargaaramnudha yookaan irra deddeebinee jecha waamnudha. Some scholars argue that if we do not know what morality is, we cannot teach it jedhu. Beektonni tokko tokko maal jedhanii yaada laatu waa'ee morality hin beeknutu ta'e hin barsiifnu turre jedhu. Hin barsiifnu turre garuu waan beeknuuf barsiisaa irraa jechuu isaaniiti.
In crucial ways, we do not know what morality is. Morality akkana jenne safuun waan akkanaati jenne himuu hin dandeenyu garuu yet we must teach it because it is of prime importance and must be learned. Amma ammaatti maal gochaarra barsiisaa jira barachaas jirra sababni isaas prime importance it is of prime importance baay'ee barbaachisaa waan ta'eef akkasumas it must be learned baratamuu waan qabuuf jechuudha. As a way, teaching must not be brainwashing. jechuun barachuun sammuu miicuu jechuu miti. Waan namni tokko maal jechuudha gaafatu sammuu miicuu miti gaaf jennu isa barate hundi hojiitti hin geeddaru jechuudha. It must be moral. So, in order to understand the moral and the civics, education, the term moral needs to be understood. Kanaaf termi moral jettu kana beekuun nu barbaachisa jechuudha. Civics education barachuudhaaf yookaan hubachuudhaaf. Morality can be viewed from different perspectives and let us start with the simple definition of the word itself. Salphumatti jechuudha. Hiikuma jechattirra hiikuma mataashee jechattirra hagaadha. Etymology isaarra jechuudha. Achi dhuftee isaarra. Eessaa dhufe morality kan jedhu kun eessaa dhufe? Jecha laatiniiti. Etymologically jecha laatinii moralitas jedhamurraa kan dhufe yoo ta'u hiikni isaa manner, character, prop jechuudha. Amala jechuudha. Akkaataa, manner, akkaataa, character, amala jechuudha. Behavior gaaf jennu waa jechuu keenya refers to the concept of human action which pertains to matter of right and wrong. Good and evil jennaame ri amala hamaadha. Amalli isaa gadhiidha faayidha jechuudha. Well, morality hamma kana yoo jenne ingaa kallattumaan gara itiksii sirra deddeebi'uun hin barbaachisu. Itiksii fi lawutti ceena jechuudha. Boqonnaan tokko baay'ee salphaadha. Gaaffiin baay'eenis keessaa hin bahu waan ta'eef amma kanatti hin dhiphatina. Gaaffii baay'een faayinaalii hin dabalatee miidii boqonnaa lama keessaa kan bahu. Miidiidha xiqqoo boqonnaa tokko keessaa kan bahu yeroo baay'ee akkuma walii galaatti jechuudha. Ethics and the law. Ethics fi seera. Compare and contrast goone ilaalla. Laws are norms. Common ground waliin qabu jennee turre mini seera yookaan common ground waliin qabu. Ethics fi law jechuudha. Laws are norms by the way. Introduction to law irratti tutorialin isiniif isin freshman dha. Barattoota seeraatiif tutorialii wayii kenneen ture achirratti seerri normii akka ta'e yaallee ture formal normiidha. Formally approved by state. Maaltu seerri jechuudha normii ta'anii biyyaan kan approve ta'an jechuudha. Kan mirkaneeffaman biyyaan stateidhaan yookaan power aangoo wayiitiin yookaan immoo national or international political bodies qaamota biyyaalessaa yookaan addunyaalessaatiin kan approve ta'e normii akkasiiti jechuudha. Formal normiidha jechuudha. Seerri many laws are instituted in order to promote well-being, resolve conflicts of interest and promote social harmony. Seeronni baay'een kan isaan instituted ta'an yookaan kan isaan bahanii maaliif? To promote well-being. Nageenya guddisuuf yookaan nageenya fiduuf. Resolve conflicts of interest. Egaa conflicts of interest jennu fedhiin nama adda adda gaaf ta'u walitti bu'insatu uumama. Sababiin fedhiin nama adda adda ta'uu fi karaa peaceful ta'een in a peaceful manner karaa peaceful ta'e karaa naga qabeessa ta'een conflict yookaan walitti bu'insa sanaa furuuf jechuudha. Seerri baay'een kan isaan ba'an. And promote social harmony. Walitti hidhamiinsa hawaasummaa guddisuudhaaf fiduudhaaf jechuudha. Seerri kan ba'u seerri yeroo baay'ee kan ba'u. However, there are several reasons why ethics is not law. Ta'us ethics sababii
seera hin taaneef qaba. Itiksiin wantoota itiksii seerarraa adda godhantu jira jechuudha. Wanti jalqabaa some actions that are illegal may not be unethical. Gochoonni tokko tokko illegaaliidha yookaan seeraan ala seeraala jechuudha. Garuu still unethicalidha. Unethicalii miti jechuunis ethicalidha jechuudha. Jechuun maal jechuudha beektu fuula seeraatti sirrii miti seeraan ala. Garuu ija tiksiitiin gaafa laaltan wanti sun sirriidha jechuudha. Raayitiidha. Wantoonni tokko tokko fakkeenyaaf speeding is illegal mitire overspeeding is illegal seeraan ala. Speedii heeyyamameen ala konkolaachisuun fakkeenyaaf 30 irratti akka konkolaachistan isiniif heeyyamame yoo ta'e Finfinnee keessatti keessumaa gaafsin speedii olaanaadhaan 100 keessanii ariitii saffisa 100 keessanii geessu konkolaachistanii seeraan ala mitire fuula seeraatti sirrii miti illegaaliidha jechuudha. But one may have an ethical obligation to break the speed limit in order to transport someone to a hospital in an emergency time. Ta'us nama balaan irra ga'e tokko yookaan yeroo balaa tasaa emergency time jiranii gara hospitaalaa yeroo nama tokko balaan irra ga'e yeroo hospitaala geessitan speed limitii sana cabsuutu sinirra jiraata jechuudha. Maaliif lubbuu namaa oolchuudhaaf 30dha yoo ta'e fakkeenya isin kaas keessatti isin 50 irra gootanii 100 irra gootanii konkolaachistanii lubbuu namaa oolchitanii gochi isin gootan sun seeraan ala ta'us fuula etiksiitti garuu sirriidha jechuudha. Maaliif lubbuu namaa oolchitan waan ta'eef. Well, second, lammaffaa some actions that are unethical may not be illegal. Gochoonni tokko tokko unethicalidha yookaan itiksiidhaan fuula tiksi ija tiksiitiin gaafa laaltan sirrii miti. Garuu seera qabeessa yeroo ta'antu immoo jira. May not be illegal jechuun may be legal jechuudha mitire gara biraati. Seera qabeessa kan ta'an jiru jechuudha. Mee fakkeenyaaf most people would agree that lying is unethical but lying is only legal under a certain conditions. Namoonni baay'ee sobuun maalidha jedhu. Sobuun unethicalidha. Ija tiksiitiin sirrii mini jedhu. Garuu fuula seeraatti yookaan ija seeraatiin sobuun yeroo hunda seera qabeessa yookaan seeraan ala hin ta'u jechuudha. Yeroo tokko tokko sobdee seerri yeroo sin adabne jira. Fakkeenyaaf hiriyaan kee tokko dureessa akka ta'e hiriyaa kee biraatti utuu himte sobdee jechuudha. Makiinaa 5 qaba. V8 qaba, Corolla qaba, Isuzu qaba fa'aa jettee tu sakkasite hiriyaa kee biraatti jechuudha. Garuu sobadha wanti suni hiriyaan kee sun maaliif na sobde jedhee fuula abbaa murtii fuula mana murtii dhaabuu hin danda'u. Sobdeetta mirga keeti hamma miidhaa irraan hin geessisinitti jechuudha. Argite sobni kee sun yommuu nama biraarraa miidhaa geessise qofaadha seerri kan si gaafatu malee sobuun fuula seeraatti illegaalii miti jechuudha seeraan ala miti yeroo baay'ee. Fakkeenya biraa fakkeenyaaf immoo lying on income tax return agartee sobuun kan inni seeraan ala ta'u gaaf kana gaaf income tax return irratti sobdee taaksii silaa kaffaluu qabdu gaaf dhoksitu jechuudha. Galii hamma kanaan argannani galii xiqqooman argadha jettee gaafa mootummaa sobdu mootummaan si adaba. Lying when giving a sworn testimony itis yeroo dhugaa baatu yookaan yeroo ragaa baatu mana murtiitti yoo sobdee yoo sobni kee yoo sirratti qabame hin adabamta. Kanarraa kan hafe yeroo baay'ee sobni yerootti illegal hin taane jira jechuudha. Yerootti sin adabsiifne jira jechuudha. Third, sadaffaa laws can be unethical or immoral. Seeronni tokko tokko
aanitikaali yookaan immoraaliidha. Sirrii kan hin taane fuula maaliitiin fuula tiksiitti jechuudha. Ija tiksiitiin gaafa ilaaltan immoraal kan ta'e al-safuu kan ta'an fakkeenya salphaa kan sinii ta'uu danda'u asirrattis kunoo kaa'amee jira. Slavery garbummaa homosexuality fa'aa jechuun dandeessu. Biyyoota baay'ee keessatti homosexualitiin amma leegaaliidha. Seera ta'ee baheeraa miti ture. Biyyoota homosexuality yookaan saala wal fakkaatu akka wal fuudhanii feeyyaman seeronni akkasii jiru biyya baay'ee keessa. Garuu seeronni sun maalidha? Immoraalidha tiksiidhaan gaafa ilaaltan. The United States garbummaa irratti had laws permitting slavery in the 80s, but most people today would say that those laws were unethical or immoral. United States keessatti seeronni slavery heeyyaman turaniiru jechuudha. Keessumaa bara 1800moota keessa jaarraa 18ffaa keessa jechuudha. Garba qabaachuu akka dandeessu yookaan garba bulchuu akka dandeessu nama bituu jechuudha. Gabaa wallaabuu jechuudha. Seeronni bahan jiru. Garuu namoonni har'aa baay'een isaanii maal jedhu seeronni suni aanitikaaliidha yookaan immoraaliidha al-safuudha. Sirrii hin turre jedhu jechuudha. Argitanii seeronni tokko tokko aanitikaaliidha yookaan immoraaliidha jechuudha. Compare and contrast godhaarra hubadhaa. Although we have moral and ethical obligations to obey the law, civil obedience can be justified when immoral or unethical laws exist. Argitanii seeronni akkamii fakkeenyaaf homosexuality garbummaa kan eeyyaman kan biraallee jiraachuun seeronni akkasii gaafa isaan bahan karaa akkamiin seerota sana cabsuu dandeenya? Through civil disobedience jechuunis seerota sanaaf ajajamuu diduudhaan jechuudha. Seerota sana ajajamuu diduudhaan maaliifi seeronni sun sirrii miti jennee waa yaadnu. Filoosofii seeraa keessatti waa'ee civil disobedience sirriitti natural law keessatti sirriitti bal'inaan ilaalla. Barattoonni seeraa isin qorumsaaf otoo malee badaa isin hin gargaaru. Warra fireeshmaanii yoo seera join gochuuf karoora qabaattan malee jechuudha. Well, tutoriyaaliin keenya nu ga'a. Daqiiqaan keenya 40 seeneera 40 fayida. Kanaaf tutoriyaaliin keenya nu ga'a inni amma paartii 2dhaan wal argina. An Oliyaad Baratichadha Yuunivarsiitii Finfinnee School of Law irraa. Galatooma ulfaadha waan afaana taataniif miidiyaa dirree barnootaa subscriber hin godhin maatii keenya ta'a subscribe godhaati isiniin jedha. Akkasuma karaa teelegiraamaa miidiyaa dirree barnootaa join godhaati. Odeeffannoowwan dinqisiisoo addunyaa hordofaa isiniin jedha. Akkasuma odeeffannoowwan barnootaa PDF'wwan meeshaalee barnootaa tokko tokko achirraa argattu teelegiraama dirree barnootaa jedhaati sirchi godhaa yookaan ammoo liinkii kunoo koomentii jala isinii kaa'ama. Join godhaa warri join hin godhin hordofa. Facebook keessa immoo follow gochuu hin dandeessu. Naa barreessuu hin dandeessu. Inbox naa gochuu hin dandeessu. Oliyaad Baratichadha. Ulfaadha galatoomaa isiniin jedha. Paartii lammaffaatti wal arginaa. Sinan jaalladha. Bye bye.